Wiirtuun Islaamummaa bakkayyuu faca'ee, gobanni Islaamummaa makkarraa gaddohee, dameen saalaanisee addunyaa wal gahee, faajjinsa barnootaan bakkayyuu hangahee, markazul ihsaaniin ifaan diinii bahee, ilmiinsa bakkayyuu folinsa urgahee, eebbise qur'aanaan kunoo laal milkaahee, rakkoolee heegereef lafee duydaa tahee, yaa madda qarooma ifni kee hangahee, yaa madda qarooma ifni kee hangahee. Wiirtuun Islaamummaa bakkayyuu faca'ee, gobanni Islaamummaa makkarraa gaddohee, dameen saalaanisee addunyaa wal gahee, faajjinsa barnootaan bakkayyuu hangahee, markazul ihsaaniin ifaan diinii bahee, ilmiinsa bakkayyuu folinsa urgahee, eebbise qur'aanaan kunoo laal milkaahee, rakkoolee heegereef lafee duydaa tahee, yaa madda qarooma ifni kee hangahee, yaa madda qarooma ifni kee hangahee. Dursa maqaa Maulaan jenna bismillaahi, na gargaar jedheetiin si kadha Ilaahi, dubbinaaf qajeelchi humnallee naaf tahi, suma gargaarfannaa atumna nuuf tahi, suma gargaarfannaa atumna nuuf tahi, namni si qabaannaan maal dhabe silaahi, ati hundaaf gahaadha irkoon keenya sihi, si qabaachuun bonna mootii koo Ilaahi, si qabaachuun bonna mootii koo Ilaahi. Eebba diinii qabna Rabbiif hamdii goona, dhufne galma milkii markaza ihsaana, caayaa diinii raabsu ganda qaroomina, buqqaasa wallaalaa way daandii ifnana, eebbiste qur'aanaan carraa milkaa'ina, madaala hin qabu bar eebbi qur'aana, madaala hin qabu bar eebbi qur'aana. Yaa markazul ihsaan yaa ifaa heegere, nu baafte hafalaadhaan nuuf tolchite xire, galanni Rabbii fi isaatu nuuf xire, barsiisa gameessaan jalqabni bu'ure, Ustaaz Abdurrahman Rabbiin jaraa xire, galanni kee guddaa siif haa tolchuu xire, barnootaan nu baaftan of kolchitan qilee, abdii osoo muriin barsiistan heegere, abdii osoo muriin barsiistan heegere, gareediin jaaranii dhaloota faayediin eebbisee qareeni, tokkummaaf jaalalaan cimseeni, hin beekuu gandummaa baay'eedha dheekkama, hundaanuu qarooma, gandummaa yaaduuni mataansaa doofummaa jedheeti gorseeni, gadi baasee ilmaan guyyaa gammachuudha gabbaasee qur'aanaan, addan qoonnuu bifaaf gosaa fi gandummaan, ganda qaroomina biroo bilisummaa, addaan waliin qoonnu nuti ilmaan muslimaa, gandummaan labsinu ni balaaleffanna, dhaloota qur'aanaan sammuu qaroomsina, yoomi gaddeebine gandummaa wal qonna, diiniidhaan ilmaanii mataa ol qabsiisna, diiniidhaan ilmaanii mataa ol qabsiisna. Barsiistan dhugumaan barsiisonni martuu, barsiisaan qur'aanaa nama hunda caaltu, namni qur'aana isa barattee barsiistu tokkolleen singitu nama hunda caaltu, madaala keessan bar nabiitu dubbatu, caalaan namaa jedhan ergamaan Rabbitu, kan qur'aana baree hammas barsiifatu. Nagaa fi rahmanni irra hajiratu, nagaa fi rahmanni irra hajiratu. Ustaazan qaqqaalii kan diinii raabsitu, calanqee hawaasaa hegereef jiraattu, amaanaa rasuula dabarsaa jiraattu, rakkoo bara meeqa obsaan dabarsitu, rakkoo yoo qabaatte dhokfachaa jiraattu, maqaa diin eeguudhaaf dhoksaa kan jiraattu, galatooma ustaazan diin islaam raabessitu, galatooma ustaazan diin islaam raabessitu. Wirtuun islaamummaa bakkayyuu facahee, gobanni islaamummaa makkarraa gadhohee, dameen lalisee addunyaa wal gahee, faajjinsa barnootaan bakkayyuu hangahee, markazul ihsaaniin ifaan diinii bahee, ilmiinsa bakkayyuu folinsa urgahee, eebbise qur'aanaan kunoo laal milkaahee, rakkoolee hegereef lafee dugdaa tahee, yaa madda qarooma ifni kee hangahee, yaa madda qarooma ifni kee hangahee. Yaa daandii qur'aana mi'eessaa jireenyaa, madda gammachuudha ifaa jiruu keenya, qarooman shaaramne daandii milkaa'ina, haada rabbu samaa qaroo ija keenya, nabiyyiin rabbuse iqraan daandii dura, faajjii barnootaatiif tahee bardoostoora, dawaan qalbii keenya jalqabne barra iqra, barnoonni dirqama tahuudha nuuf eera, habarru dhaloonni yaa abdii hegeree, qur'aana siif laatee siif tolchuudhaaf xiree, daandii islaamummaa akka ittiin imalluun qur'aana nuuf godhe namuu haatiin talluun, isarraa fagaanna jiruun kee hadhaawaa, yoo isa qabadde immoo jiruun kee mi'aawaa, isumaan kottaati borillee milkaawaa, isumaan kottaati borillee milkaawaa. Wirtuun islaamummaa bakkayyuu facahee, gobanni islaamummaa makkarraa gadhohee, dameen lalisee addunyaa wal gahee, faajjinsa barnootaan bakkayyuu hangahee, markazul ihsaaniin ifaan diinii bahee, ilmiinsa bakkayyuu folinsa urgahee, eebbise qur'aanaan kunoo laal milkaahee, rakkoolee hegereef lafee dugdaa tahee, yaa madda qarooma ifni kee hangahee, yaa madda qarooma ifni kee hangahee. Yaa barataa diinii barachaadhaa jirtu, bakkuma jirtutti dhaamsanarraa fuutu, barachaa osoo jirtan liftitti maaf ceetu, dhukkuba lifittiitiin qabamu maaf feetu, dhukkuba kaansarii wal'aansan argattu, sabaatan mayranii addunyaa mul'atu, laffaati barsiisa mee maaliif dagattu, alif baataa saadhaan gaaf dura eegaltu, yoon beeyne galata kan rabbiilleen beeytu, wanni godhuu qabdan garee jabeeffatu, wanni godhuu qabdan garee jabeeffatu. Dhukkubni lifeetiidha dhukkuba kaansanii, dhukkuba hamtuudha ofirraa jijjiiri, gareerraa gabbate mi'eessa dhaquufi, tiktookiin sin sobin qileesi buusuufi, qur'aana dhiisteme maaliin gammaduufi, mee deebisaa kenni gaafi koo kanaafi, lubbuun keessin sobin gammachuu yerootiin, gattaahi baradhu minarraan dhamahin, gattaahi baradhu minarraan dhamahin. Wirtuun islaamummaa bakkayyuu facahee, Goobanni islaamummaa makkarraa gad dhohee, dameen salaanisee addunyaa wal gahee, faajjiinsa barnootaan bakkayyuu hangahee, markazul ihsaaniin ifaan diinii bahee, ilmiinsa bakkayyuu fooliinsa urgahee, eebbise qur'aanaan kun olaal milkaa'ee, rakkoolee heegereef lafee duydaa tahee, yaa madda qarooma ifni kee hangahee, yaa madda qarooma ifni kee hangahee. Galatoom ustaazi yaa qaraa ija koo, narraa jijjiirtanii dhugaan doofummaa koo, ifaanaaf beessite galatoom baaba koo, galata keessanii dhiseera rabbi koo, ifaanuuf beessitan nu baaftan dukkana, ustaazi koo baaba galatoomaa jenna, nuti ilmaan keessan isin faana yaana, irra nu kaayyadha daandii milkaa'ina, qur'aanaan ammallee qaraa sammuu keenya, olola deddeemuuf gurra hillaatina, waan isin taatani nuti isin beeyna, isin nu barsiisu adaraan dhiisina, isin nu barsiisu adaraan dhiisina, qubee alif badas duraan addan beynu, har'a alif laamin kitaaba sahabuufnu, cinqin nu barsiisa har'aan nu geessanu, eenyutu isin gaha nuuf toraa umrinu, eenyutu isin gaha nuuf toraa umrinu. Gumaata kee ukhtii kunoo bakkaan gahee, haguma danda'uun sagalee siif tahee, obbolummaa diinii sila maaltu gahee, barattu asmaadhaan gumaatni kun tahee, nagayaan naaf tura dhaamsa siniin gahee, nagayaan naaf tura dhaamsa siniin gahee. Wirtuun islaamummaa bakkayyuu facahee, goobanni islaamummaa makkarraa gad dhohee, dameen salaanisee addunyaa wal gahee, faajjiinsa barnootaan bakkayyuu hangahee, markazul ihsaaniin ifaan diinii bahee, ilmiinsa bakkayyuu fooliinsa urgahee, eebbise qur'aanaan kun olaal milkaa'ee, rakkoolee heegereef lafee duydaa tahee, yaa madda qarooma ifni kee hangahee, yaa madda qarooma ifni kee hangahee.